Wallaga keessatti namni bunaan filloo laale oomishtummaa guddisee ekspoortii bal'isee misooma baay'ee soo yaaduu qabu. Bunni hammasii as jiraate buna funaannee gurguruu keessaa baane buna keessa walajjeesuun waan nuuf tolu waan nuuf malu miti. Kan nuu kennameef misoomaaf kan nuu kennameef hoo dubbiin illee hammaate teenyee jalatti akka aadaa keenyatti mari'achuuf malee keessatti walajjeesuuf miti. Dhiigni sun hin badu waan ta'eef. Kanaaf barri waa'ee loon horroo yaaduu qabnu har'a. Ekspoortiin loonii biyyooti ollaa keenya gara biyya alaatti erguudhaan maallaqa alaa baay'ee argachaa kan jiran itti of guddisaa kan jiran qabeenyi sun nuu kennamee jira. Bunaan filloo qabaannee loon horroo qabaannee boqqolloo misingaa warqee begii qabaannee kanaa misoomsinee nyaannee osoo hin quufin osoo teenyee mari'achuu dandeenyu afaan tokkoon yaada tokkoon waan nuuf toluu qabu waliin karoorsuu osoo dandeenyu inni immoo haafes maatii waliigaluu baachuu ni mala waliigalteen dhibnaanis karaa nagaatiin qabsaa'uun osoo danda'amu naannoo kana maqaa isaa malee maqaatti ba'ee eenyummaa isaa malee eenyummaan haaraatti kennamee namni galee itti ba'uu kan dadhabu misooma jalqabnee fixuu kan itti rakkannu ta'uunsaa baay'ee nama gaddisiisa. Kana keessaa ba'uun baay'ee barbaachisaadha. Maaliif har'a qeexoon hektaara 5,000 maatii 10,000 ol itti gargaaramuu kan danda'e kun coobadha. Coobni kun galaana ta'uu qaba. Jalqabbiin Dambidollootti Gaambellaatti yaadne sun fiixaan ba'uu qaba. Misoomni baay'ee jalqabamee dhaabbate kun bara meeqa akka dhabne ilaalaa. Isa raawwachuu dandeenye jennaan bakka bakkatti coobni jiru kun walitti hidhamee laga guddaa waan ta'uuf lagni kun immoo uummata keenya waan gargaaruuf carraa keenyaaf yeroo keenya balleessuu keessaa baanee hojii misoomaa, hojii nageenyaa, hojii of jijjiiruu irratti sool gargaaree wajjin dhaabbanne baay'ee nu barbaachisaa amantaa jedhu nan qaba. Oromoon alanfatan malee mi'aa hin beekaniidha. Bu'aa misoomaa, bu'aa qeexoo alanfatan malee akkaataa mi'aatti beekan hin jiru. Maaliif eega dhalannee yeroo abbootii keenyas yeroo keenyas inuma jira bishaan kun. Bishaan kun misoomatti jijjiiramee jiruuf jireenya uummata keenya amma jijjiirutti ijoolleen keenya quuftee mana barumsaa geessee deebi'uu amma dandeessutti mi'aa misoomaa alanfachuu dandamachuu hin danda'amu. Kana gochuu akka dandeenyuuf Wallagga guutuutti coobni xixiqqoo kan misoomaa coobaa jira. Garuu cooba kan walitti hidhaanee galaana amma goonutti nageenya saffisiisaa uummata keenya cinqii yaaddoo keessaa baasu ba'ee galee hojii hojjechuu akka danda'u kan du'e awwaallatee kan fuudhe cidhaan gammachuudhaan gaggeessuu akka danda'uuf uummanni keenya laphee guutuudhaan ijoolleen keenya laphee guutuudhaan nu gahaa misoomatti deebi'uu qabna barri jechuu qabnu ammanatti fakkaata.